الحمد لله رب العالمين. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قرأت القرآن وقود قرآن قرأوا فيتي يا محمد فاستعذ بالله ربي تمغم فدو من الشيطان الرجيم، شيطان درب مرة ربي تمغم فدو يا بو قرآن قرأوا فيتي، بو قرآن قرأوا فيتي شيطان درب مرة ربي مغم فدو يا أكا ستين هاساس أكا تدبر سن أوركن قرآن قللالتي قرأوا أكا سن أوركن قرآن خنا نقرأ قللالتي اتدلقوسا أكا سن أوركن نقرأ درا فر ربي مغم فدو يا. فإذا قرأت القرآن، فإذا هو فيت قرأت القرآن، قرآن قرأوا فيت أستعذ بالله ربي تمغم فدو يا من الشيطان الرجيم، شيطان درب مرة ربي تمغم فدو أكست حساسي قرآن قللالو سندورك أكست حساسي قرآن اتجلقو سندوركني ربي تمغم فدو يا ربي فراتيام شيطان خنا ربي ملي والنبرو تأسدن دي سنجرت مقال ربي دبتمنا إنه خته خته يجو سريكي خيخون osoo deemuu sarichi tokko ooyiruu keessaa yoo sitti dute akkam gootaa jee barsiisaan yuunivarsiitii gizee qaraasisu barattoota gaafate. Buusan jee uleetii yaaniin firraa dhoorka innaan ammallee yoo si dute yoo innaan ammallee ulumati yaaniin reeba jee barsiisaan. Ammallee yoo sarichi si dute yoo innaan ulumati yaaniin reeba innaan yaa mucaa karaan ni dheerataa, karaan ni dheerataa yoo abbaa ooyiruudhaa itti yaamte yoo jeen haa saricha sirraa hidhu akkasuma atis uleedhaan jechaa ooltee inni achumaan jechaa ooluun yeroo hin dheerattu abbuma ooyiruutti yaamtee saricha keenya irraa hidhii yooteen dhumtee mannu akkasi. Oguu shayxaana si hasaase eenyutti yaamte? Ani jawaadhaan isumatti yaamtee akkasi jechuudha. Innahu laysa lahu innahu laysa lahu hin taaneef shayxaanaaf sulxaanun angoon hin taaneef angoon itti nama jallisu hin taaneef alallaziina aamanuu warra rabbi dhugoomse irratti angoon isaan taaneeya angoo itti nama jallisu dandeettii itti nama jallisu mu'mina irratti isaaf hin taane angoon tun. Wa alaa rabbihim yatawakkaluuna ammallee warra rabbii isaanitti hirkatoo ta'eef angoon isaaf hin taaneeya. Mu'minaa fi warra rabbitti hirkatu angoo jallisuudhaa ittiin qabu yaa angoo ittiin qabu dandeettii ittiin qabu yaa maaliif jennaan mu'mina gizee arke ni rifataninu mu'mina gizee arke hin danda'u buru jarra qaba mu'minni. Mu'mina jechuun nama rabbii bule beektaami nama rabbii bule jechuudha. Namni rabbii bule kun seexaanuma sanuu rifachiisa. Yaa Umar jeen karaa tokko ati seente karaa ati seente san sheexaanni irraa maqu malee hin taane jee. Akkas mu'minni kuni hanguma iimaana qabu san gartee hanguma dalagaa rabbii qulqulleessu sanii. Sheyxaanni isa hin danda'u jechuudha. Sheyxaanni dandeettii irratti hin qabu, angoo isa jallisuudhaa irratti hin qabu jechuudha. Illaa ibaadallaahi mukhlasiin hin jenne, inni nu gabroottan kee kasii qulqullaa'e hin danda'u hin jenne, kaan dhukkeen irraa kaasa, warra si cite san hin danda'u jeeba. Akkasii jechuudha, innahu laysa lahu, sheyxaanaaf hin ta'an, sulxaanun, angoon. Alallaziina aamanu, warra Rabbi dhugoomse irratti angoon jallisuudhaa isaaf hin taane, angoo irratti hin qabu, dandeettii jallisuudhaa warra Rabbi dhugoomse irratti dandeettiin isaaf hin taane, angoon isaaniif hin taane, angoon isaaniif isaaf hin taane. Wa alaa rabbihim yatawakkaluuna, warra ammallee Rabbii isaanitti irkatoo ta'e, cinqii fi rakkoo gadadoo addunyaadhaa cufa Rabbitti irkisan. Yaadaa fi hiraar isaanii cufa warra Rabbiin gahatu jiraami, isaan kana irratti angoo jallisuudhaan isaaf hin taane, angoo irratti hin qabu jira. Dandeeytii irratti hin qabu yaa. Innamaa sulxaanuhu, angoon inni qabu. Innamaa bar sulxaanuhu, angoon isaa, alallaziina yatawallawnahu, warra jaalalloo isa godhatu irratti dandeettii angoo qaba haya, angoo warra jaalalloo qabu, warra jaalalloo isa godhatu jechuun karaa isaa hordofan, ma'asiyaa dalagan, badii bakka inni oolu oolan, haa bakka inni bobbaasu bobbahan. Gartee bobbaa shayxaanaa jiraami? Bakka inni bobbaasu bobbaasanii, bakka inni oolchu oolu. Jaalalloo isaa jee. Angoon isaa warra jaalalloo isaa irratti yaa. Innamaa sulxaanuhu, angoon isaa tajallisuudha, alallaziina, warreen, yatawallawnahu, nagarree jaalalloo isa godhataniya, jaalalloo isa godhatan. Jaalalloo isa godhachise, waanuma isa gammachiisu dalaga. Olmaya inni oolfatu, bobbaa inni bobbaafatu, garteen warra jaalalloo isa godhatu. Angoon inni qabu warra jaalalloo isa godhatu irratti angoo qabaaya, angoo jallisuudha. Wallaziina hum, warra immallee, bihi, sababaa inni isa jallisu, isaan jallisuun, sababaa isaan jalliseen, inni jallisuun, mushrikuuna, Rabbitti sharaksiisoo ta'an, sababaa inni jallisuun Rabbitti sharaksiisoo ta'an, isaan kana irratti angoo qabaniya. Sababaa isa inni jalliseeni mushrikuuna, Rabbitti sharaksiisan, ibaadaa keessa Rabbi sharaksiisan, waan dhugan keessatti, nyaata keessatti Rabbi shirkii dalagan, qalinsa keessatti illee shirkii dalagan. Nabi Muhammadiif jaanii qalan jiru, Nabi Muhammadii jaanii qaluun jiru. Namaaf qaltaa? Fasalli lirabbika wanhar, Rabbii salaati, Rabbumaaf qaliya. Qalisi keenyuti Rabbiif qalte hin jiru. Qalinsi namaa qalan, qalisi namaa qalanii Rabbitti hin dhiyaatan. Qalinsi Muhammadiif hin qalan, Jibriiliif hin qalan, abbaa fedheefuu, sheekii shariifiif hin qalan. Qalinsi ibaadaadha. Qalanii eenyutti hin dhiyaatan? Guyyaa Arafaadhaa udhiyyaa goote, sadaqaa. Guyyaa hajjii deemte wareega qalte. Miskiina yoo nyaachisuu feete sadaqaa qaltee mana nyaachifte. Keessummaan gizee dhufe kabajaa ni qaltaaf. Lubbuu teetiif foon lubbuun si feete qaltee firija guurrattee nyaatte. Ni jira kun cufa qalinsi. Qalinsa qaltee magaalaa dhiheessitu suguyyaa jaanii maqaa isaa. Kunis ni jira. Dhorkaan hin jiru. Qalinsi Muhammadii qalan immoo hin jiru. Hin jiru. Duruu nurraa dhallee badee sanatti qalaniiti, man akala fi haazil yoom, gaala 100 qalan. Man akala fi haazal yoom qix'atan min haazal lahami dakhala aljanna wi. Akkana jaa. Eessaa fidee hin gaafatin. Namni muraa foonii har'a muraa foonii. Muhammadii qalame kana nyaate jannata seenaaya. Hadiisa rawaahu shayxaan min ibn ibliis jedhanii. Shayxaanaatu ilma ibliis irraa odeesse. Eessa odeesse beektaa? Ashawatti odeesse, Ashawaa. Bakka Ashawaa jedhanii kana hin beekanii? Achitti odeesse. Eessa facaasee beektaa? Kooneelii facaase. Achii lagaa irratti ol baate akkanatti kooneelii. Asii dhiichisaan nu cinqa. Eessa jiran dhiichisaan Rabbi gabbaruun? Eessa dhiichisaan Rabbi gabbaruun eessa jirti? Hin jirtu bara. Mawlida baranaa hin haasofne. Maaliif hin haasofne beektaa? Ijoollee xixiqqoo takka magaalaa keessa deemtu laaleetiin wanni ijoollee tanatti deebi'e amma booda waan irraa haasofnu hin qabdu jee biraa dhiise. Bar ijoollee xixiqqoo takka kana deddeemtee dhufte wanni asitti deebite kuttee uyi maaliifiin lallaba maaliifiin sagalee tiyya bareedduu tana qisaas godha amma booda. Akkasuma akkasuma gaafa abaluu fi abaluu jiru san warri qabeenya qabu jiru san dhawe dhukkee irraa kaase. Isaan amma dhiisanii ijoollee xixiqqoo takka erganii ani maaltu na wawwaachisa? Quttee waa dhumtee waan dhufu. Waan ijoollee xixiqqoo gale san shafii shafii waalidiin hin taatu amma booda. Shafii hin ta'u amma booda mawliidni. Shafii hin ta'u hin jee. Tanaa jechaan iyyaa silaa si dhabadhee makarafoonaan lallaba. Garuu hin jiru. Qaliisi Muhammadii qalaan hin jiru. Hin jiru kalas. Hin jiru Dirree Dhawaa keessatti irraa foon guyyuma biroo waa nyaatanii irra wayyeeffataniitu guyyuma jummataa wayyeeffatanii haa nyaatanii malee sababa Muhammadii qaltee fi nyaachuu shittoo Muhammadii dibbittee fi dibachuun hin jiru mooda dildilli kun cabee jira kalaas gadaan kun dabree jira. Gadaan kun baay'ee baay'ee gadaan ni dabraa bara ni dabra gisee ijoolleen tun amma ijoolleen dardaraa tun dammeeyxee zorba isin jetti. Ijoolleen jiru Alii Abdallaati irraa akkana naannooytee asii uno safar andii keessa iyyitu san cufti ijoolleen san tawxiida taate asi salaatu jirti ijoolleen tun amma bada eenyu abbaa keetii argatte eenyu argatte eenyu halaawaan sosoon eenyu shittoo dibdaaf. Ijoolleen kunoo Alii Abdallaati irraa akkan naannoytee kas deemtee safar andii deemtu san halawaa bira kunnee jaan nuti amma hawala halawaan hin ergamnu yaa mana jaarrachuu feenaa jaan ijoolleen dalagatnee waan gurguddaa dalaguu feenaa gartee akkas jechuudha. Wallaziina hum Sheyxaanni eenyu fedha jenne? Wa alaa rabbihim wallaziina hum warreen hum bihii sababaa inni jallisuun mushrikuuna Rabbitti irkisoo Rabbitti sharaksisoo ta'an jara kana irratti aangoo qabaa yaa jara kana irratti aangoo qabaa sheyxaanni. Akkas jechuudha. Malee sheyxaanni nama cufa funyootti dhahee deemuu hin danda'u. Muumina hin danda'u. Warra Rabbitti irkatu hin danda'u. Mukhlisa warra Rabbii qulqullaa'u hin danda'u. Hin danda'u. Akkasii bara. Eenyu dachii sheyxaanaa bal'ise sila. Yoo abbaan mirga isaa dabarsee kanne malee. وإذا بدلنا آية مكان آية وإذا بدلنا وقودا بكبوفني آية آية تكبكبوفني مكان إدو آية آية تكو إرى نسخني وقو آية تكو بكبوفني والله رب ما تو أعلم بيخا bimaa yunazzilu waan buusu san ta nassakhee ta biroo bakka buusu san Rabbumaaf beekhaaya bu'aa gabrootanii qabduu fi faayidaa qabdu Rabbumaaf buusa Rabbumaaf beeka hogguu Rabbiin akkana godhe qaaluu ni ja'an innamaa anta muftarin ati nagarree Kijiba uumtaa Muhammad kijiba. Kaluma aayanni tun aayata akkanaati itti dalagaa jettee yaa. Duruu aayata san shaartee ka biroo fidde yaa kijibaadhaati kijiba. Bakka takka hin teessuu yaa. Amriin tee bakka takka hin teessu. Kaluma aayanni kun kunu aayata akkanaati kakkasaa hin jiru aayata kana itti dalagaa jettee yaa. Kuna duruu aayata san irraa deebitee aayata biroo bakka buuftee ammas. Tanaafuu ati kijibaadha. Akkana jaaniya. Quraanni kun gizee boo Quraanni kun gizee boo wanni ilaallachaa bu'a. Zamana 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 ilaala zamana tokko tokko aaya tokko tokko Rabbi karaa godheeti deebi'ee shaara. Maaliif jennaan hanga yeroo san bira dabranii ka'a yeroo san dabarsuuf. Yeroo takka takka amma muhaajiraa fi ansaaraan wal dhaaluun hogguu Madiinaa galan san halaali moo halaali miti? Halaali. Halaali. Maaliif jennaan muhaajirri kun akka qubatuuf haa muhaajirri kun namarra qubatu hin qabu. Ansaara kanarra dhaqeemi ansaarri kun fiqqabe. Fiqqabeetii Hanga wal dhaalan takka tokko tokko obboleeyyan wali godhe ansaaraa fi muhaajira obboleeyyan obboleeyyan akkam wali godhe obboleeyyan wal dhaalan ka ansaaraa yoo du'e ka muhaajiraa ni dhaala qabeenya isaa horii isaa dhaaluu danda'a jechuudha halaal rabbi halaal maal jennaanu jara muhaajiraa kana qubsiisuu deema rabbiin jarachi qabeenya dhiisee rabbii jecha dhufe kana kana bakka itti godhuu deema. Booda Rabbiin ni shaare aayanni san. Hogguu muhaajirri kun magaalaa baratee, biyya baratee, bakka waa itti gurguranii fi bakka waa irraa bitanii fi magaalaan magaalaan ka guyyaa dhaabbattu hogguu barate abbaa biyyaa gizee ta'e ni shaare aayata san Rabbiin. Akkam jedhee shaare? Wa ulul arhaam. Warra wajji firummaa qabuutu awlaa haqa godhataaya. Minal mu'miniina wal muhaajiriin. Mu'minaa fi muhaajiraan wal dhaaluurra warra wajji dhalate dhalootaan dhalootaan wal dhaaluu kana irra haqaa mu'minaa fi muhaajiraan wal dhaaluun dhaabbattee jee Rabbiin. Yaagin yeroo saniif itti fayyadama moo itti hin fayyadamu? Hogguu dura Madiinaa galan saniif itti fayyadama moo itti hin fayyadamu? Shaare moo hin shaare maa? Shaare. Kamiin shaare? Wanni shaareen wa ulul arhaamiin shaare haa. Akkasimi firummaadhaan wal dhaaluutu awlaa irra caalaa jee. Mu'minaa fi muhaajiraan wal dhaaluurra. Kanaafuu mu'minaa, muhaajiraa fi ansaaraa wal dhaaluun saniis fayyadde moo hin fayyadne? Fayyadde jechuudha. Yeroo saniif dabarteemi san booda kashaaru san fide jechuudha. Dalaga moo dalagaa miti? Rabbiin dalagaa fi aayat tokko halaal godhee deebi'a kashaaruuf wanni dha qaba. Hojii qaba. Maslahaa gabrootaniif beeka. Bu'aa gabrootaniif beekaa jechuudha. Hogguu aayata akkana shaare, aayata bakka tokkoo shaaree takka bakka buuse, akki ja'an unoo laal aayatuma kalee halaal godhe san sani jiru irraa deebi'ee aayanni san yeroon isaa geessee dhumte ja'aaya. Ja'anii kijibaadha ja'anii. Wa idhaa baddalnaa hogguudha bakka buufne. Aayatan aayata tokko hogguu bakka buufne, makaana bakka aayatan aayata tokko irraa shaarre, lafzii isaa shaarre yoo hukmii isaa shaarre. Aayanni gizee shaaramu yookiin lafzii shaarama, hukmiin hinuma jira. Lafzii shaarama. Amma kee asheekhu washeekhatu kajoo jira amma. Sheektichaa fi sheektittii in zanayaa yoo zinaa wali godhan farjumuhumaa dhagaa mabbasheessa ajjeesaa kajoo jira lafziin. Lafziin san ammoo hin jiru heerri isaa immoo ni jira. Namni bultii ijaare ka dhiiraatiif ka dhalaadhaa yoo badii dalagan hukmi isaanii maali? Dhagaan babbasheefanii ajjeesuudhaami? Lafziin hin jiru asirra amma. Asheekhu washeekhatu kajuu hin jiru lafziin. Laakiin hukmi isaanii jira moo hin jiru? Aaya tokko tokko Rabbiin lafzii shaara hukmi isaanii jira. Aayati tokko tokko immoo Rabbiin lafzii isin shaara hukmi isin shaara. Aayati tokko tokko immoo lafziin ni jira hukmiin immoo shaaramee jira. Akka aayata lafzii ni jira. Aayata nagarree akka aayata wanni ji'uu san. والذين يذرون أزواجهم ويتربصن بأنفسهن متاعا إلى الحول. Warri jaartiin. Jaarsootiin isaanii dhiisanii irraa du'an dhalaaleen sun ni gufufattii ama tokko qayyoo ama tokko kamiin shaare arba'ata ashurin wa ashiraa saniin shaare baatii afurii fi guyyaa 10 saniin shaare, laakiin lafziin isaa qaama isaa san numa hin jiru, asirra ni jira jechuudha, numa qaraan, laakiin hukmiin isaa shaaramee jira. Kamtu shaare? Arba'ata ashurin wa ashraa kajoo saniin shaare jechuudha. Akkasi Rabbiin aayata tokko tokko lafzii shaareeti hukmii shaare, aayata tokko tokko immoo hukmii shaareeti lafziin jira, aayanni tokko tokko immoo guutumatti ashaaruu jira jechuu Rabbiin. وإذا بدلنا hogguudha bakka buufne آية aayata tokko bakka buufne مكان bakka آية aayata tokko irraa shaarre, lafzii isaa yoo hukmii isaa shaarre, hogguu tokko bakka buufne, والله Rabbiitu أعلم beeka بما ينزل waan buusu, waan shaaree kabiroo buusu san Rabbumaaf beekaa. Maslahaa isiitii fi bu'aa isiidhaa ka bu'uu kana amma bu'uu kana Rabbumaaf beekaa. Hogguu akkana dalage Rabbiin, hogguun isa akkana dalayne, قالوا ni ja'an ummanni kun إنما أنت ati Muhammad مفتر sakkaba uumtaayati, kijiba uumaa jirta, kijiba kaluma aayata akkanaa bu'ee jettee deebitee aayata san irraa deebi'ee jettee yaa, laakiin Rabbiin hujii beeka. والله أعلم بما ينزل Rabbii waan buusu san ni beekaa yaa, bu'aa qabeenya siif beeka. Haakimni taraa dura hogguu fayyaa dhabde dheeyxe san dawaa si ajaje, hogguu torbaan takka nyaattee, dhaabi dawaa kana, irra booda nyaatin, maal dhaabi, خلاص, maal dawaa birootii fi nyaata biroo si ajaje. Dawaan kana hoo darbi feetu guddaafat darbi, namaafis hin qannin, guddaafat darbi. Laakiin yeroo dura dhufte san si fayyadama, si fayyadu. Yeroo dura dhufte san dhukkubni keetiis, leeydaan keetiis, maarreen keetiis lubbuu akkas siin deeman. Si kanneen torbaan tokko nyaatteen gaggabdee amma beefatteemi, amma beefatte haa beefatte, namaanis haasoo eegalte, akkasii dandamatteemi. Duuba amma kanuma si guuraa oola guyyuu. Kana dhaabi, guddaafin kee yoo ka biroo si qatabaa jechuudha. Nyaataas nyaata biroo, nyaata ajaa'ibaa si qataba. Nyaata gaafa ati dura nyaattu sanii bite jechuudha. Dalagama dalagan Rabbiin aayata buusee ummata kana qubsiise gizee aayanni awwala islaamaa san aayata silaa darajaa isaanii imaana hin qabu jarri kufartee darajaa isaaniitti aayata itti fide qubsiise, islaamummaa fudhachiiseeni shaare yaasee kabiroo itti fide jechuudha. Gaafa duraa san dhukkubsatee turan uummanni kun, shirkii malee waa takka hin beekan, ummata bashitanyaadha. Wallaanee shirkii kanarraa, wallaanee bashitaa kanarraa, wallaanee amma aayata kabiroo itti fide ka ibaadaa ka maarree kanatti fide jechuudha. Liqimatti hin jiru. والله أعلم moo isin hin galle? والله أعلم بما ينزل Rabbi waan buusu san ni beekaa, bu'aasii beekaa, tartiiba duraa fi duubaa akkaataatti buusu beekaa. Gartee amma oguu Rabbiin akkana dalage, قالوا ni jaan, keessummaa keessa beektu jaan, قالوا ni jaan إنما أنت ati يا Muhammad مفتر ati kijiba uumtaa jaanii. Eengadduma aayata kana dhaadheessitee aayanni kana hin jiru jette. Gartee deebitee jiru aayata san يلا jettee ati kijibaadha jaa. بل أكثرهم warri hedduun isaanii لا يعلمون hin beekanii. Jaahilummaa akkana godha wallaalaa. Rabbiin tartiibaa qaba Rabbiin. Seera tokko bar, seerri bar namni nuu bar amma ni jijjiiraa seera. Namni nuu amma hoggummeeqa mootummaan tokko gizee dura qabatu seera haaraa isuf baasa. Gizee hizbiin xiqqoo taragaaggee xiqqoo inni godhe kabiroo sitti kabiroo sitti as baasa. Akkasii hogguu xiqqaa yoo inni jees yoo fedhe karaa taraa duraa san command post itti as baasa. من taamaxaalle azaannaan gali. Magriba azaanaan galu. Daabboo asriidhaan bitadhaa yoo fedhe. Akkasuma akkasuma. Akkas jechuudha. Booda ashaashaalaa dhufa. Akkasuma akkasuma. Namni nuu heeraa ashaashaalaa dhufa jechuudha. Namni nuu. Hoggu takkatti wanni hin jiru. Rabbiinis Islaamummaa tana gizee buusu aayata garii shaaraa ka biroo fidaa, kun gizee dabre shaaraa ka biroo fidaa, akkas jechuudha. Dalagama dalagaa miti. Dubbiin Rabbi bira hafte moo isaan biratti hafte? Isaan biratti hafte, akkitti isaan bira hafte laal bara aksaruhum warri hedduun isaanii laa ya'lamuuna hin beekan yaa. Wallaalaa itti taphate yaa. Bu'aa mataa isaanii hin beekan. Rabbi aayata shaaree ka biroo fiduun kun silaa bu'aadhaan isaaniif hin beekanii hin beekanii yaa wallaaloodha yaa. Qul jiin nazzalahu anaa mitii ka uume anaa mii ka tolche jiin yaa. Innama anta muftari jaanii bar. Sii tolche jaanii bar sii uume jaanii bar. Kijiba kana sumaaf fide malee waa Rabbiin hin jenne hin jenneeni. Ati kijibaadha hin jenneeni. Qul jiin an hin uumne nazzalahu ni buuse jiin ruuhul qudus ruuhii qulqulluu taate Jibriil kaa ruuhii qulqulluu taate ka waa irratti idaane karaa kana irratti ka waa irraa irreef Jibriil kaa isaa buuse min rabbika rabbii kee biraa buuse jiiniyaa bilhaqqi haqa mamii hin qabne haqa laaqaa hin qabneen buuse jiiniyaa. Malee anaa miti ka tolche jiiniya. Innama anta sii uume jaanini bar. Eh si uume jennini. Qul jiin nazzalahu ni buuse jiin ruuhul qudusi ruuhii qulqulluu taate. Ruuhii qulqulluu taate Jibriil Jibriil baanaa bar rabbiin ruuhul qudus jaan rabbiin ruuhii qulqulluu taate Jibriil min rabbika rabbii kee biraa buusee jiin bilhaqqi haqa laaqaa hin qabne. Haqa makaa takka hin qabneen buusee jee. Wanni buuseef liyusabbita allaziina aamanu. Iimaana irratti sabachiisuuf yaa warra amane. Warra amane iimaana irratti sabachiisuuf. Akka iimaanni iimaana irratti dabalamuuf. Iimaana irratti sabachiisu. Maaliif jennaan namni hogguu hin agarree heera duraan jiru san haaromsaniif. Xiqqoo haada irraa hiikan. Yeroo ka duraanii san jabaami, ka ammaa kun xiqqoo hulaan isaa bal'aa. Bal'isaniif akkam daranuu amantii hin jaalatu? Ni jaalatan. Ni jaalata jechuudha. Heerri ka duraatiif ka lammadaa addaa beekaa. Ka lammadaa hangan tokkoo ta'e ka lamaa hangana si naqaa beekaa. Akkasii mamadii hogguu sanii daranuu imaanni si jabaatama akkam? Akkas. Liyusabbita sabachiisuufi Rabbiin allaziina aamanuu warra amane daranuu diin irratti sabachiisuudhaaf akka diin irra gad dhaabbataniif daranuu ititaniif itichuufi amantii irratti itichuufi Rabbiin warra amane. Wahudan ammallee qaceelloo akka tahuuf wabushraa gammachiisa akka tahuuf lilmuslimiina warra ajaja Rabbii jala butamuuf gammachiisa akka tahuufi. Malee hin agarre dalaga bilaashii miti yaa shaaramuun san dalaga bilaashii miti. Maa nansakh min ayatin aw nunsiihaa na'ti bi khayrin minha. Tara caaltu fida moo ta duraaniiti gadi fida? Tara caaltu fida. Maa nansakh min ayatin ayata tokko hin shaaru. Aw nunsiihaa shaaruu baannee hin lakkifnu. Na'ati yoo finne malee bi khayrin Mina duba ta irra caaltu finnaya. Ta irra caaltu san daranuu imaana irra gadi isin jabeessitu? Daranuu liyusabbita sabachiisuuf allaziina aamanu irra amane imaana irra sabachiisuuf akka amantii irra gad dhaabbataniif akka irra ititaniif wahudan akka qaceelloo tahuuf wabushraa gammachiisa akka tahuufi lilmuslimiina muslimtootaaf warra nagarree ajaja rabbii jala butameef gammachiisa akka tahuufi. Amantiin tun amantii sirrii, fuuldurri siidhaa bal'oo, seerri siidhaa seera quubsaa nama gahu hin agarre, nama hin hanqanne tahuu akka gammachiisa isaanii tahuufi yaa warra ajaja Rabbii jalaa butamoo ta'eef. Walaqad na'lamu wallaahi yaa Muhammad ni beeyna annahum akka isaan kun jarri mushrikaa kun yaquuluuna siin ja'an ni beeyna innamaa yu'allimuhu bar Muhammad kana ka barsiisu basharun namaa barsiisaa akka siin ja'anii qalbii si cabsan nuti ni beeynaa yaa wani Rabbiin irra buuse hin jirtu. Wanni Rabbi biraa itti dhufte hin jirtuu barsiisaan isaa ilma namaati akka siin ja'an ni beeyna quba qabna. Jabra Ruumii jaaniitii gurbaan tokko jiru. Kitaaba naggada naggaadee kitaabaati. Jabra Ruumii kun. Kunoo Fursii fi kara biyya Shaam kana dhaqee kitaaba fida. Kitaaba fida. Kitaaba seenaa warra dur haasa'u. Kitaaba seenaa warra dur haasa'u taarika haasa'u. Kana fida maktabaa qaba maktabaa kitaabaa qaba. Akiyyaan Muhammad kun Jabra Ruumii san bira dhaqeetii namicha kitaaba naggadu san bira dhaqeetii inni san kitaaba seenaa qaraasisee inni san. Jabra Ruumii san gurbaa warra Ruum san akkasitti gurbaa warra Ruum san akkasitti kitaaba qaraasisee kitaaba seenaadhaa qaraasisee. Ja'aniiti eenyutti hirkisan amma wahyii isaa kana namatti hirkisan namaaf barsiisaa ja'an jechuudha. Tani Rabbii hime walaqad na'lamu wallaahi dhugatti ni beeynaa yaa Muhammad annahum isaan jarrii kaafiraa kun yaquuluun akkasiin ja'an innamaa yu'allimuhu bar ni barsiisaa Muhammad kana bashar ilma namaa barsiisaa akkasiin ja'an ni beeynaa yaa. Jabra Ruumiitutu barsiisa isaa taarika qaraasisaa yaa. Akkasiin ja'an ni beeynaa yaa. Lisaanu alladhii yulhiduuna ilayhi arrabni alladhii namticha yulhiduuna ilayhi gama isaa si irkisan sun arrabni namicha sanii arrabni namticha gama isaa si irkisanii barsiisaa keessa ja'anii gama isaa si irkisan san arrabni namtichi sanii a'ajamiyyun arrabni isaa afaan namticha sanii afaan ajamaatii. Ajama malee araba cabxee hin beeku yaani san. Ka isaan si barsiise siin jaan san. Wahaaza quraanni kun immoo lisaanun afaan arabiyyun afaan arabaa mubiin haadhoo afaan arabaati. Ka ati immoo fiddee irra qaraatu kun. Akkamiin namtichi ajamaa ka afaan arabaa cabxee hin beekne san haadhoo afaan arabaa kana si qaraasisee tala sumaan jaan suma arrabsan malee firraa dhiisi qalbii sin cabsinii yaa. Misaali akkamiin namtichi afaan arabaa cabxee hin beekne haadhoo afaan arabaa kana qaraasisa ni ta'a? Hin ta'u ba hin ta'u. Tana suma arrabsan malee qalbii sin cabinii yaa. Gartee amma Lisaanu afaan allazii namtichi yulhiduuna irkisan ilayhi gama isaas irkisan san afaan namticha sanii ajamiyyun ajamaa afaan namticha sanii afaan arabaa cabxee beeku yaa afaan namticha sanii afaan ajamaati arabii cabxee beeku yaa. Wahaazaa quraanni ati itti fiddee jara kana irra qaraatu kun lisaanun afaan arabaa arabiyyun afaan arabaa mubiin dirree beeku. Haadhoo afaan arabaa bulbula bulbula afaan arabaa kana irra qara hojjettaa akkamiin nu yaadamtichi ajama malee cabxee afaan arabaa hin beekne san haadhoo afaan arabaa kana si qaraasisaa yaa kanaafuu qalbii isin cabinii jechuudha gartee immoo nama jala yoo deemte ni maraattaa afaan namaa. Yaa Rabbi namuma kana nurraa qabi jee tokko anuu birraa hin qabnee jee namuma kana yaa Rabbi narraa qabi jee Muusaan Muusaan yaa Rabbi namuma kana nurraa qabi jee bara dhiita qaba jedhaniin Muusaan dhiita qabaa jedhanii. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله إسان نظر آيات ربي أقومسن قرآن ربي وان إن أقومسن Kunoo akkatti Qur'aanni Rabbiin biraa bu'e hin jiru. Kunoo gurbaa tokko qaraasee ja'anii Qur'aana Rabbii hadaanii itti dhawan. Namaa qaraasisee Qur'aanni bu'e hin jiru ja'anii. Qur'aana Rabbii hin dhugoomsine laa yahdiihumullah. Rabbi waan khayrii qabutti isaan hin qajeelchu. Addunyaa irratti tawfiiqa waan barakaa fi khayri qabutti isaan hin qajeelchu. Walahum inumaa'u isaaniif aakhiratti azaabun aliim qixaaxa nama laalessu isaanii jira. Warri Qur'aana kana hadaamii itti dha'ee Qur'aanni irra bu'e hin jiru asumaa gurbaan tokko qaraasee jee Qur'aana Rabbi hadaamii itti dha'e kun Rabbiin tawfiiqa hin kennuuf addunyaa irratti tawfiiqa hin kennuuf. Inna allaziina isaannan laa yu'minuuna bi'aayati llaah aayata Rabbii hin dhugoomsine. Wani Rabbiin buuse hin jirtu. Inni isuma gurbaa tokko irraa qara'e ja'anii. Laa yahdiihumullahu Rabbi waan khayrii isaanii qabutti isaan hin qajeelchu addunyaa irratti. Tawfiiqan hannuuf Rabbiin. Hin qunnamu. Haqa isaan hin qunnamsiisu Rabbiin. Haqaa wajjiin wal afaan hin fidu Rabbiin. Irraa adabsa malee Rabbi haqa. Walahum isaaniif aakhiratti azaabun aliim qixaaxa nama laaleessu isaanii jira. Aya. Innamaa yaftari alkaziba. Bar namni kijiba uumu Muhammadii miti yaa. Muhammadii miti. Ka deemee nama namarraa qara'ee Rabbiin na kanne jedhu Muhammadii miti yaa. Muhammadii miti. Muhammadii miti. Innamaa yaftari alkaziba. Innamaa yaftari alkaziba. Innamaa yaftari alkaziba bar namni kijiba uumu Muhammadii miti allaziina laa yu'minuuna biaayaatillah warra aayata Rabbii hin dhugoomsineeya. Warri kijiba uumu warra aayata Rabbii hin dhugoomsineeya. Malee Muhammadii miti kijiba uumu. Kijiba Muhammadii miti. Ulaa'ika ummanni kuni humul kaazibuuna isaanii kijiboon kijiboon warri faragaa if keessaa yaasu isaanii malee Muhammadii miti Muhammadii miti kijibaan. Innamaa yaftari lkaziba bar namni kijiba uumu allaziina laa yu'minuuna biaayatillah warra aayata Rabbii hin dhugoomsine warra Qur'aana hadaaniitti dheeysanii kijiba uumaa jira malee Muhammadii miti Muhammadii miti. Warruma Qur'aanni bu'e hin jiru je'ee Qur'aana hadaaniitti beekan sanii ka kijiba uume. Malee Muhammad kijiba hin uumne. Kijiba hin uumne. Wa ulaa'ika ummanni kuni humul kaazibuun isaanii kijiboon. Warri guututti kijibummaa qabu. Warri kijibaan beekan isaan kanaaya. Isaan kana jee akkasitti warra kitaaba hadaanitti dheeysan kijibaa godhe jechuudha. Muhammad immoo kijiba hin deemneen wanni inni deemu san waan Rabbiiti jechuudha mirkaneessa Rabbii jechuudha. Gartee moo akkasi mirkaneessa. Man kafara billaahi namni Rabbitti kafre min ba'di iimaanihi eega amane booda eega islaamummaa fudhate booda Rabbitti kafre. Amantiirraa bahe. Dhadhawatee amantiirraa bahe. Illaa man ukriha nama dirqame malee. Amantiitti kafruudha dirqame. Kufriidha dirqame malee. Wa qalbuu haala qalbiin isaa muxma'innun Guutamtuu taate, bil iimaani, iimaanaan guutamtuu taate malee. Walaakin immoo man sharaha bil kufri sadran, aayanni kuni Ammaar irra buute, Ammaar ibn Yaasir. Mushrikoonni qabanii tuman. Qixaaxan, qixaanni gizee itti jabaatu Muhammad arrabse jedhanii. Guutumattuu waan isaan jechuu fedhan san a'oo maqaa a'oodhaa yaamsisan. Azaanni itti jabaatee akkasi nabiidhaan dhufanii jedhaniin inna Ammaara ghayyara wa baddala. Ammaara diin jijjiiree amantiirraa bahe jedhaniin. Akkasi uleen itti jabaattee waan isaan fedhan kaafirri je'eefii obsuu dadhabeen naannoo hangasumatti dhufe. Booyaa dhufe kun yaa Nabii Rabbii fuula kee arguu hin danda'u, ija keessa si ilaaluu hin danda'u. Maal jennaan akkana jee naan jaanii akkana jee naan jaaniitiin qixaaxina jabaannaan laalaa dadhabnaan hin jee. Hogguu jettu san kayfa tajidu nafsak? Hogguu san qalbiin tee akkam sii jirti? Qaala qalbiin tiyya muxma'innun bil iimaan. Mali'atun bil iimaani. Qalbiin tiyya iimaanaan na guutuudha. Fa'in aaduu cud jeen. Ammallee yoo si deebi'an itti deebi'i jii jeen. Maal jennaan afaaniin jee malee qalbiin iimaanaan guutu moo? Guutu kaa. Afaaniin jee sodaa uleetiin jee malee qalbiin iimaanaan guutu. Kan amma kafarre kafarre. Ka immoo afaaniin diina islaamaatirraa amma booda an je'ee afaaniin diinitti kafree afaaniin agarree lafziidhaan kafre amantiirraa deebi'e san kafre jedhama. Garuu immoo ka uleen itti jabaattee afaaniin je'ee qalbiin isaa immoo imaanaan guutamtuudha dirqamaadha jedhama san dirqama dirqama. Akkasi. Man kafara billaah namni Rabbitti kafre yoom min ba'di iimaanihi eega amane booda eega islaamummaa dhandhame eega mi'aa iimaanaa dhandhame booda namni kafre kafre ja'amaaya hukmi isaa maali kafre kute ja'ama illaa man ukrihaa nama dirqame malee kufriidha dirqame. Dirqiin afaan qawweetiin, uleedhaan kursiirra dirqame malee. Garuu wa qalbuhu haala qalbii isaa muxma'innoon guutamtuu taateen, bil iimaan, iimaanaan guutamtuu taate kana malee kun hin kafarreeyaa kun hin kafarre. Afaaniin jee malee qalbiin iimaanaan guutamtuudhaa yaa. Guutamtuudha. Intalli takka yoo gudeedan dirqii qabdi? Hin qabdu. Wanni dirqiidhaan si gorsan, wanni afaan qawweetiin si gorsan cufa jiru hin qabdu. Akkas jechuudha. Walaakin immoo man shara namni bane bilkufri kufriidhaaf bane sadra sadran qoma isaa baneef Kufriidhaaf qofa isaa baneef diin sirrii ammaan arkadhee ilaarraatu narraa turtee amantiin sirriin tana je'ee kufriidhaaf qoma isaa bane فعليهم kun isaan irratti غضب من الله dallansuun rabbii isaan irratti haa jiraattu yaa addunyaa irrattuu abaarsi rabbii irratti haa jiraattu dallansuun irratti haa jiraattu yeruma amantii irraa deebi'e sanii فعليهم غضب من الله جلنسو ربي رتي هاجرات ولهم أماس جلنسو قفامت الدنيا جلنسو ربي باتتي ديوامي آخرت ماس عذاب عظيم قطاطا جبا ثاني جرايا جهنم ذلك ونكستهف الدنيا رتي جلنسو ربي رسبتي Aakhiratti azaaba jahannam, azaaba jabaa wanni isaanii ta'eef sababaa bi'annahum istahabbul hayaata addunyaa, sababaa jireenya addunyaa filatanii jecha. Alal aakhirati aakhiraarra addunyaa waan filatanii jechaa maallaqa fudhatanii, mana kondiniyeem fudhatanii, makiinaa abu jabbaa fudhatanii akkasii bara. Diiniin duniyaa ofirraa jijjiiran jechuudha. Diiniin duniyaa ofirraa jijjiiran. Zaalika wanni qixaayyi kun isaanii sabateef dallansuu fi azaabni guddaan akhiratti wanni isaanii sabateef sababaa bi'annahum istahabbul hayaata addunyaa. Sababaa isaan filatanii jecha jireenya addunyaa filatan. Mana isaanii ijaaranii rafiqa. Ani midoo ani midoo baxaabbata san biyya Suudiin dhaqan Suudiin si geessanii bara amma ma xayyaara irratti darbanii Suudiin si geessan mucaa tokko Suudiin si geessinaa siin jaan ijoollee ta'e keessa akkasii miskiinummaa tana sirraa fassarra siin jaan sababaa Zaalika qixaanni kun wanni isaan mudateef dallansuu fi nagarre azaabni jabaa wanni isaan mudateef isaan sabateef bi'annahum istahabbul hayaata dunya. Bi'annahum istahabbu al-hayaata ad-dunya, sababaa filatanii jecha jireenya addunyaa ala al-aakhirati, aakhiraa irra filatanii jecha. Tanaaf yaa. Wa anna Allaaha, Rabbiin, laa yahdi al-qawma al-kaafiriin, hin qajeelchu yaa. Ummata kaafiraa Rabbiin haqatti hin qajeelchu, dhugaa saniin wal afaan hin fidu yaa. Waan bu'aa isaanii qabu wajjin walitti hin qajeelchu Rabbiin, khayrii irraa agarsa malee, khayruma cuqqa laal. Waan Allah, Rabbiin, laa yahdil qawmal, Rabbiin qajeelchu yaa ummata kaafiraa, waan khayrii isaanii qabu kanatti hin qajeelchu yaa. Toltuu irraa ni agarsa, ni dhoorkata, khayrii dalaguudha dhoorkataa yaa Rabbiin. Khayrii yeroo dhoorkata. Jallina san akka hin dhiifne dhoorkata. Badii san akka hin dhiifne dhoorkata. Bar badduma kana karaa itti dhiisus si mijjeessuu jechuun bar toofiiqaa ba. Akkasuma akkasuma badii san karaa itti hin dhiifne dhoorkata. Khayrii akka wal afaan hin dhufne dhoorkataa yaa Rabbi. Maal jennaan filmaanni isaanii maal? Filmaanni isaanii kufrii dhagaa. Maal jennaan kufri yoo kafranii hirkatan maallaqa harkatan. Jireenya tolaaf jechuudha. Akkasii meeqaa meeqaa jira, enijoo meeqaas dhufa biyya sana, enijoo hedduu dhufa bara. Qincee salliixa sii kannanii, waa adda addaa sii kannanii, mucaa tokko sii qaraasinaa yaa bojara ijoollee kee keessa. Sanuu ka irra bareedaa laalanii sirraa fudhatan. Ka irra bareedaa, ka irra aylii qabu. Tokkichoo kana sii qaraasinnaa. Ja'an ga'a. Dhiisaan jettu isin miskiinummaa tana jetti malee. Miskiinummaa tana. Akkasitti mucaan biyya asii kutee kana booda. Nan dhufe booda. Mangistuu Hayilamaariyaam ta'e nan dhufe. Haadhan beeku, abbaan beeku, namni elijoon guddifte hamaa bara. Beekaa. Namni ijoon guddifte rahmata hin qabu. Rahmata hin qabu. Dhukkee sirraa qaba. Akkasi. Namni elijoo fi maxxanee xaasanii doo fi maarree nyaata kun abbaa fi rahmata hin qabu. Namni xaasaa dhugu kun rahmata hin qabu bara. Ijoollee harma baatii jaallee taakkan hin. Xaasuma afaanii darbitanii ijoollee rahmata dhorkitan. Akkasitti booda kanumaan dhufee afaan biroo haasa'ee nafsi godha. Akkasi diin jijjiiruun, karaan diin ittiin tansiir jedhaniiti Afrikaa kana keessa, tansiir jedhanii Afrikaa kana keessa irra hedduu biyya Arabaa tanarra hababe eenyu beektaa? Jara kaaniif babe. Biyya wanni kana Afrikaa kana keessa yoo gartee Afrikaan tun harka guddoon siidhaa, rubuun siidhaa diin waaqeeffataa, diin abbaa isaan irra jiran. Harki lamaa ol immoo diina kiristaanaa qaban. Harki tokko immoo waan harki tokko hin geenye immoo diina harka tokko wanni hin geenye diin islaamaa qaba. Islaamni biyya Arabaa kun waan xiqqoo irra dalagan. Irra hedduu jara kaanii dhaqee itti kaa'e. Hatta bar Iyesuus gurraachatti geessan gizee dhaqan. Iyesuus gurraacha kan mataa shaanqillaa itti geessan. Jaruma san soso'uudha. Maryam gurraachi sana geessan. Dalagaa dhaqa. Dalagaa jedhama. Amma Maryam biyya sana diimtuudhaan Afrikaa amansiisuudhaaf immoo gurraattii geessu qabdi. Dalagaa. Iyesuus gurraacha kana geessan. Dalagaadha. Keenya jaanituma. Keenya wallaahi warra biyya keenyaati jaanituma. Nama bar nama gizee da'awaatti gootu karaa baddaa kana gizee baate immoo mudawwara akkana uffachuurra marxoo yoo uffatte irra siqeera. Marxoo fi kofiyaa takka. Kara shinniilee kana yoo jenna dhiissa kana keessa marxuma takkaa fi imaama xiqqaa tokko kan darbattee kofiyaa baxaqee takka xiqqoo kana gosa warni tawaa isa madoo deema siin jaan. Akkasi daawaa gizee nama godhan, akkana daawaa nama godhan. Daawaa ganduma san fakkaattee dhaqu qabdu. Sistamni daawaa akkanaa kun nun galle bar daawaan akkasitti lafa godhan. Maryam gurraattii kanaa fi Iisa gurraacha kana geessanii fudhatan warra biyya sanii. Akkasitti jijjiirrisan. Ulaa'ika allaziina, ulaa'ika ummanni kun. Warri diin jijjiire kun, warri eega amane amantii gurguree kanne sun maallaqaan. Istaabu hin jenne, haasa dunyaa hin jenne, duniyaa filatan hin jenne. Warri nagarree diiniin duniyaa jijjiirrate kun. Allaziina warreen xaba'a Allaahu Rabbi qadaadeya alaa quluubihim qalbii isaanii irra qadaade. Wa sam'ihim dhagayaa isaanii irra qadaade akka haqa hin dhageenye. Wa absaarihim agartuu isaanii irratti qadaade akka hin agarre karaa sirrii hin agarre godheeya. Irraa cufatee Rabbiilleen irraa cufate. Jazaa isaaniiti. Jazaa jazaa isaaniiti. Wa ulaa'ika ummanni kun humul gaafiluun isaaniya warri dagatoon aakhiraa dagate. Addunyaa malee aakhiraa quba hin qabne jara kanaaya. Yaa warri addunyaa qofa malee aakhiraa quba hin qabne. Wa ulaa'ika ummanni kun humul isaaniya gaafiluuna dagatoon warri dhibbaa dhibbatti yoo guututti dagummaan keessa jirtu isaan kanaaya. Dagummaan aakhiraa dagate duniyaa malee isaan kanaaya. Waa shanii yaani Rabbiin waa shan. Gizee isaan diin jijjiiran shan. Takka alayhim fa'alayhim ghadabun min Allah. Akkasin taakka. Kalamadaa walahum azaabun akhiratti jahannam azaaba guddaa isaanii jira jedhe. Lamaan ka sadaffaadha wa anna Allaha laa yahdi al-qawmal kaafiriin. Rabbii ummata kaafiraa waan faayidaa qabutti isaan hin qajeelchu yaa. Bu'aa khayrii irraa agarsiisa. Waan akka khayriidhaa, waan akka barakaa qabu, waan akka qaceelloodhaa irraa agarsiisa Rabbiin. Haraam irraa godha. Haraam godha. Sadiini ka afuraffaadhaa qadaade qalbii isaanii irra qadaade. Qalbii irra qadaadeen deebi'ee dhagaa irra qadaade agartuu irra qadaade. Karaa silaa ilaa ilaa isaan amma qalbii isaanii diin islaamaa fudhattu gurri isaanii haqan dhaga'u ijji isaanii siraatal mustaqiimiin agartu jechuudha. Afurini shanaffaa wa ulaa'ika humul gaafiluun isaanii dagatoon. Warri daguu keessa jiru guututti daguu keessa jiru. Aakhiraa dagatanii haa. Aakhiraa dagatanii daguu keessa jiraatan isaan kanaa jechuudha. Jiruu isaanii jiruu daguuti jechuudha. Waan aakhiraa hin yaadatan jechuudha. Meeqa immoo meeqa qaban? Waa ashan jechuudha waa shan. Gartee diin rabbii kafruu kan akkam nama gooti. Warri kafree cufa warri milkooyne gara. Suudiin dhaquu ni mala. Suudii dhaquu ni mala, Awurooppaa dhaquu ni mala. Garuu immoo hin milkooyne laal, milkooyne. Laa jarama dhugaadha. Mamiin hin jirtu. Shakkiin takka hin jirtu. Annahum isaan fil aakhirati aakiratti humul khaasiruuna warra hongoye tahuun shakkii takka illee hin qabdu, mamii takka illee hin qabdu. Yoo addunyaa irratti illee fooqii keessa jiraatan, makiinaa illee addunyaa irra yoo oofatan, aakiratti immoo laa jarama dhugaa dhugaa haqiiqaadha shakkiin takka hin jirtu mamiin takka hin jirtu annahum isaan fil aakhirati aakiratti humul akhsaruna isaan warra hongoo ta'uun shakkii takka hin qabdu yaa isaan warra hongoo ta'uun. Warra nama cufaa ol hongawe, warra nama cufaa ol khasaare ta'uun shakkii takka hin qabdu yaa dhugaadha. Summa eeganaa inna rabbaka rabbiin kee laagaa rabbi bara rabbi gizee cufa taakkoo jala kayaawan akka rabbi waan hin beeku rabbi akkanuman nama kana hulaa ittiin cufatu. Warra Rabbi arrabse san inna Rabbi inna biyadillahi maghluula jee san inna Allaha faqiirun wa nahnu aghniyaa jee sanii fi afalaa yatuubuuna ila Allahi jaa hin tawbatanii jaa jara san jara san amma jara san irra wanni si aarsu hin jiru hin tawbatanii jaa Rabbi summa eegana laal jaa inna rabbaka Rabbiin kee Moo saniif hin deemu. Ni fida aaya sanis. Summa eegana inna rabbaka rabbiin kee lillaziina haajaruu warra godaane warra baqate qe'ee isaanii keessaa mooraa isaanii keessaa qabeenya isaanii keessaa baqate min ba'di maa futinu eega mokkoraman booda Qixaaxa adda addaatiin mokkoraman. Ulee adda addaatiin mokkoraman. Booda summa eeganaa jaahaduu qabsaawan. Karaa Rabbii keessa qabsaawan. Wasabaruu qabsoo san irratti ciniinnatan. Inna rabbaka Rabbiin kee min ba'dihaa kana booda eega isaan qabsaawan booda godaanan booda qabsaawan booda qabsoorra ciniinnatan booda lagafuurun rahiim araaramaadha rahmata godhaafiya. Akkamitti hin goone nama wareega jira kana qaban akkamitti hin goone nama biyya dhiise qe'ee isaa dhiise tumame futime tumame azaabame diinirraa gadaachanii deebisuudhaaf gadaachanii amantiirraa deebisuudhaaf futini cafaqan. San booda roorroo tanan qeebale jee jaahadu qabsaa'u. Qabsoo tan irratti hadhaa qabsoo san irratti ciniinnate. Kana booda inna rabbaka min ba'di yaa Rabbii kana booda lagafuurun araaramaadha rahiimun kan rahmata isaanii godha. Ni godhamu hin godhu. Egaa tattaafatan jechuudha. Tattaafatan jechuudha. Summa eeganaa inna rabbaka Rabbiin kee lillaziina isaanan haajaruu baqatan qe'ee isaanii bareedduu keessaa namaa fi namayyoo keessaa waatii fi maatii keessaa baqatan. Min ba'di maa futinuu eega mokkaraman booda amantiirraa isaan gadaachuudhaaf diinirraa isaan deebisuudhaaf jecha mokkoraman ulee adda addaatiin qixaaxa adda addaatiin mokkoraman. Summa eeganaa jaahaduu karaa Rabbii keessa qabsaawan qabsoo seenan diin Rabbii akka nassaruuf qabsaawan wasabaruu qabsoo san irratti ciniinnatan hadhaa qabsoo san irratti ciniinnatan. Inna rabbaka Rabbiin kee min ba'dihaa kana booda kana booda baqataa baqatinsa kana booda qixaaxa isaan mudatan kana booda qabsoo fi obsa isaan obsan kana booda lagafuurun araaramaadha rahiimun ka rahmata isaanii godhuuya ni godha. Maaliif hin goone sila? Maaliif hin goone? Yawma ta'atii kullu nafsin dubbadhu yaa Muhammad yawma guyyaa ta'atii dhuftu kullu nafsin lubbuun cufti dhuftu tujaadilu an nafsihaa lubbuu isiitirraa mormuuf dhufti. Lubbuun cufti lubbuma isiirraa mormuu dhufti jechuudha. Ta namaa hoo namni waan namaa maqaa kaasu hin jiru. Namuu lubbuu tiyyaa na baasi. Namuu lubbuma isaa kanaa bakka itti godhee akka itti godhu fedha jechuudha. Hamminni gartee biyya kana namuu wama isaarraa mormaa jiru waan namaa isa laalchisu. Hamminni guyyaa sanii yooma ta'atii guyyaa dhuftu kullu nafsin lubbuun cufti dhuftu dubbadhu tujaadilu mormuudhaaf an nafsihaa lubbuu isiitirraa mormuudhaaf dhuftu. Xabaqaa lubbuu isiitiif abukaatoo taate. Watuwaffaa guutuu galfamtu kullu nafsin lubbuun cufti guutuu galfamtu maa amilat waan dalayte. Khayrii ta'uu sharrii ta'uu guutuu galfamtu. Wahum isaan haala isaan laa yuzlamuuna hin irrifamne waan dalagan sanirraa hin irrifamne. Wanni isaan dalagan san irraa hin irrifamne. Guyyaa kana dubbadhu yaa. Yawma yafirru al-mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'anun yughnihi. Namuu dantaa isaatu ta namaarraa isa duroomsa jechuudha. Dantaa isaa malee ta namaa qofa. Eeganaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hammeenya guyyaa qiyaamaa eega dubbate booda ganda Makkaa kana dubbachuuf seene. Wadaraballaahu Rabbi ni dhee masalan fakkii dhadhe qaryatan ganda tokko fakkii godheeya ganda tokko ganda Makkaati ganda kun. Kaanat ni taate gandi tuni aaminatan ganda nagayaa taateya ganda nagayaa muxma'innatan tasgabbooytu taateya ganda nagayaa fi tasgabbiin jiru ganda akkanaa taatee gandi tun. Yaatiyaa ganda kana ni dhufa rizquhaa soorisiidha ragadan heddumminaan dhufa soorisiidha min kulli makaanin jiha cufaan heddummaatee dhufa jiha cufa bahaa fi kaabaa fi kibbaa fi lixaan moggaa cufaan ragadan ragadan jechuun heddumminaan dhufa heddumminaan dhufa min kulli makaanin moggaa cufaan. Yoo naannoo cufaan hedduminaan itti dhufaaya. Fakafarat gandi tuni ni kafarte bi'an'umillaah qananii Rabbii sanitti kafarte yaa baxraan qananii Rabbii san itti kafarte. Ee namni keenya gizee quufe Rabbiin maree jajan akkasitti kafarte yaa. Fa'azaaqaha Allaahu Rabbi ganda kana ni dhadhamsiise, libaasal juu'i uffata beelaa dhadhamsiise yaa. Beeluma uffata godheef yaa. Bar wanni akkana jabaa hin jiru bar. Amma uffanni kun akkam qaama si naanu? Uffanni kun qaama si aanaan? Wanni qaama keessatti aanuma uffataan beeluma kana akkasitti aantee si godhe akka huccuu kana sitti achi aansee. Maal godheef immoo beela uffata godheefi yaa. Kana jechuun isaanii fi beelti waliif fira ta'an addan bahan jechuudha. Rabbi beekama jabduu na barreesse warra rabbi haka rabbi haasoo yoo hin jiru bara. فأذاقها الله ربي ganda kan ni dhadhamsiise libaasa aljuuci uffata beelaa dhadhamsiise wal khawfi uffata sodaadhaa bimaa kaanuu yasna'uun waan isaan dalaganiin waan isaan dalaganiin gandi kuni jee Makkaa jee Makka jee Ibn Abbaas gizee fassaru Makka jee Rabbi laal naggada jee oggu takka Shaam dhaqanii daqiiqaa fi huccuu fidanii dhufan oggu takka kunoo Yaman dhaqanii bargaa addunyaan tun namuu ni feeti warra Makkaa kana dalagachuu gurgurachuu maaliif ni beektaa warra harama Rabbii keessa jiraatu ni fedha namu ummata barakaa qabu jaa liqiillee sii kan nan beeku ganda kana galchu na kana ganduma kana galuunu portokoola guddaadha keessaafuu eega Abrahaam ganda kana dhufee moohameen galle Abrahaam Rabbi xeeral abaabii ergee waraana hin cabsine keessaafuu Araba guutuu bira maqaa guddaa akka kennas gandi kun. Ganda Rabbii san ganda yoo akka tunxee warri samiidhaa si haleelu san ja'anii nama ganda sanii deemullee keessummaallee si bulchan wayillee si guddunfan warra Makkaa maal taate yoo Shaam dheeyxee waa bitatte irra buusaan kee kabaluun cinaa ni bittaa cinaa liqii fuutee dhufte shiftaan karas hin tuqu Shiftaan karas hin tuqu. Maali beektaa? Sukkaanu haramillaah jedhanii. Warra harama Rabbii jala galu jedhan. Wulaatu beeytillaahi alharaam jedhan. Hoggantoota mana Rabbii jedhan. Bar tirfii isaanii manaan jaaranii jedhan addunyaan tun. Bar waan jaraa harkatan kana beeytiin jaaranii bar. Malee yoo nyaachuu deemanii jedhanii nama kan guuta si oole. Nama gardeema bar tirfii isaaniitiin beeytii jaaran. Bar waan jalaa arkatan kana mana Rabbii tolchanii bar tajaajilanii bar wulaatu beeytillaahi alharaam saakinu haramillaah warra harama Rabbii keessa galu je'aniiti maqaan isaanii maqaa guddaa shiftaan qabeenyi isaanii hin saamamu quufa jiran gandi kun nagganni ajaa'ibaa kana deema Duulaa fi Qureesh hin jenne jedhan Duulaa fi Qureesh hin jedhan Duulaa fi leelata shitaa wassayf jedhan akkasitti Rabbiin ganda kana Muhammad itti erge amma gaawaytee amma Muhammad amma ni tolcha moo ni balleessa qananii jirtu tana balleessa moo ni tolcha sila Muhammaduma kana qeebalanii yoo qubsiisan Qananiin tun daraniituma dacha dachaa taati ni baddii sila. Fakafarat bi'an'umillah jechuun Muhammadi kafruudha jedhu. Muhammad san sagantaa godhatan. Maati amma gizee Muhammad argani Muhammad kun sagantaa godhatan. Mata hidhatan. Muhammad kana mata hidhatan. Asi gaa ammoo. Yaa Rabbi amata 7 ka ganda Yuusuf irra keeyse san ka beelaa yaa Rabbi ganda kana irra kaayi jeen ka beelaa gannama qaba hin jenne amata 7 ka akka ganda Yuusuf irra keeyse ganda kana irra kaayi jeen akkasitti Qureeshiin tun waan nyaattu dhabdee Hanga itillee itillee irra rafan kana kalloo tana fuudhanii distitti naqanii jala shidanii bishaan jalaa dhugan. Lafee amata meeqa dura dabarte darban san barbaadanii bakka isiin jirtu okkotee irra deebisanii bishaan jalaa dhugan. Raqa raqa yoo arkan raqa yoo arkan raqa san nyaatan jechuudha. Darajaa san gahan. Gartee amma fa'azaaqaha Allaahu libaasal juu'i jechuun kana libaasal juu'i wal khawf hamaadhaa bar khawfiinis hamaadha. Zamana dargii tokko beektanii zamana mootummaan dargii cabe tokko hin beektanii daabboo asriin bitatta asriin daabboo. Daabboo asriidhaan sa'aa sagalii sa'aa kudhanitti akka bitta galgala ifaan dhaamaadha. Nama gadi hin ba'u yaada garaa. Khawf cali nama kilaashi bitatee dhawa mana keessaa kakakakakakaa haala itti kakawkawu. Cal magaalaan tun. Khawf khawf jechuun abbaan mana gadi hin ba'u. La hawla wala quwwata illa billah. Yaa obboleessoo Rabbiin gizee si facaasu fedha. Wotaaddarri ana geessan mana nutti ol seenee bannaati bannaati. Salaasaa birbichaa iskena xiyyituu iskena khilaashuu iskena libsuu salaasaa birbichaa. Gartee Rabbi kasi qabsu. Afrikaa ያስፈራል። Afrikaa guutuu sodaachisa waraana jedhama. Waraana Afrikaa guutuu sodaata jedhanii gizee sisseenee basalaasaa birbichaa sin jedha. Rabbi gizee si dhawoo fedhe suma dhawa. Gartee fakafarat ni kafarte gandi sun eenyu kafarte jecha bi'an'umi Allah qananii Rabbii kafarte Muhammad isaanii ergee silaa jiruun isaanii asumaan kutee asumaan tuqee silaa. Maaltu godha nama galti galee silaa. Nagganni kunis ittuma fumaan silaa. Akkasitti qorii itti nyaatu jiran hashawaa firaa itti naqan. Eenyu Muhammad kijibsiisuudhaan Muhammad sagantaa haa biyya irraa deemuudha biyyuma tanan taa'uudha abada. Aja'ala al-aalihata ilaaha waahida Rabbii jira san tokko deeyse. Ilaahu waahidu yakfi lil Hijaazi wal Yaman Rabbuma tokko Yamanii fi Su'uudii kana nyaachisaa yaa. Dubbisa jiru nyaachisuu dadhabe. Yaadii gaamma sagantaa godhatan jechuudha. Waan sana akkamti ta'an itti qaban kun fa'azaaqaha Allah libaasa al-juu'i wal khawf. Rabbi akkasitti isaan dhandhamsiisee yaa uffata beelaatii fi hasodaa bimaa kaanuu yasna'uun waan isaan dalaganiif. Walaqad jaa'ahum kun himeeyu bar. Walaqad jaa'ahum wallaa isaaniif dhufe rasuulun minhu ergamaan isaanirraa ta'e ka eenyummaa isaa beekan ka maalummaa isaa beekan ka mudir Muhammad Amiin jedhanii kanaa ka gosa isaa beekan ka abbaa beekan minhum jechuun kun gartee kanaa isaanii itti dhufeeya fakazzabuuhu ni kijibsiisan ni kijibsiisan. فأخذهم العذاب akkasitti qixaaxni isaan qabe وهم ظالمون haala isaan zaalima ta'an yaa Muhammad jedhaniin nurraa kaasi jedhaniin sirraa beela kana gattamne nurraa kaasi jedhaniin gara lafaa barammaas rumaa kaasee ربنا اكشف عنا العذاب إنا ما جاء إنا مجرم جن يا رب عذاب خليل واساك إنا من جن إنا من نبر ها إنا من إنا من هنگن inni tokkoon isaanii hogguu beela'e samiin sun aara qabdi fakkaattu samiin kana akka duumessi jiru itti fakkaatu nuti maniin beela'uun duumessa sana agarre naaf takkaa beela'uun hin beekne kanaaf duumessa sana agargine Ka beela'e qofa dumeessa san arga. Isaan dhuguma sani beela'anii dumeessa san argan. Naafiyati immoo dumeessa san argan. Maal hin beela'in maqaa takka hin beela'in. Hanga dumeessaa jiran ta'an jaan takka. Gartee hanga namni tokko ol ka'uu hin dandeenye lafa qabatee taa'u akkatti. Beelada horii keessaa akka beelada horii keessaa beela keessa bar namni gurguddaan kun lafaa ol hin ka'u akkana dachii qabatee taa'a bar. Yoo ol kaate ni kufti. Namttiin takka yoo ol ka'e ni kufa jetti. Asumaan taa'u jira jechuudha guyyaa 4 hin nyaanne waa takka. Akkasii gooti beekti. Adawwii sana akkas godhan adawwii. Namni qonqoo namarraa cufate bar adawwiidha bar. Namni qonqoodhaan akkami qabsoo qabsoo si godha. Adawwiin kanaa as hin jiru hafne bar adawwiin hamaan nama qonqoo si dhorkate. Fakuluu nyaadhaa mimmaa razaqakumullah waan Rabbiin isin soore mimmaa kun garii jechuudha. Garii Rabbiin isin soore irraa nyaadhaa. Halaalan halaal nyaadhaa. Xayyiban gaggaarii nyaadhaa. Halaal ifii gaarii nyaadhaa. Washkuruu, shakkaraa, ni'matallaah, qananii Rabbii irratti Rabbii keessan shakkaraa. In kuntum, yoo dhugumattuu taatan, iyyaahu, isa qofa, ta'buduuna, kan gabbartan taatan shakkaraaya. Yoo isa qofa ka gabbartan taatan qananii isaa irratti isa shakkaraa. In kuntum, yoo taatan dhugumattuu, iyyaahu, isa qofa, ta'buduuna, ka gabbartan taatan shakkaraa jechuudha. Isa qofa. Isuma qofa gabbaruun kunuu shukriidhaa beekanna. Rabbuma qofa gabbaruun kunuu. Innamaa harrama alaykumul maytat, wani Rabbiin nyaachuu dhoorkaa isinirra godhe baktiidhaaya. Wani Rabbiin nyaachuu dhoorkaa isinirra godhe, innamaa harrama alaykumul maytat, wani Rabbiin nyaachuu dhoorkaa isinirra godhe baktiidha. Waddama, dhiiga, walahmal khinziiri, foon karkarrooti. Wamaa uhilla ligayrillaahi bihi, waan halaaleeyfameeya, ligayrillaahi bihi, waan Rabbi malee jiru maqaan irra dhawame halaaleeyfame, waan Rabbi malee jiru Uzza jaanii taqalan, Laat jaanii taqalan hin jiru, Itoophiyaa tiqdam jaanii taqalan, Oromiyaan haa bilisoomtu jaanii taqalan hin jiru. Kana wanni Rabbiin haraam godhe kana jechuudha. Wamaa uhilla, halaaleeffame, lighayrillah, Rabbi maleef, bihi, maqaan irra dhawamee halaaleeffame. Kanaa wanni haraam irra godhame. Haya, baktii maaliif haraam godhame? Baktii wanni haraam godhameef dhiigni irraa hin baane. Dhiigni irraa hin baaneeti wanni qaba waan xixiqqaa ijaan hin mul'anne, waan nama miidhu lubbu qabeeyyii xixiqqaa keessa jira jechuudha. Waan asiin gorra'amanii dhiigni keessaan bahiniif jecha maal ta'a? Qaamni foon san maal ta'a? Foon san raamuu xixiqqoo sanii keessa jira jechuudha. Hogguu san Rabbiin akka azaas hin gooneef baktii sirraa dhoorkee jechuudha. Dhiigaa maaltu keessa jira? Dhiigaas wanni keessa jira jarmii xixiqqoo ta'a. Lubbu qabeeyyii ijaan mul'anne keessa jira. Kanaaf dhiiga dhuguu yoo dhiiga akaawwatanii akka gandi keenya katiruudhaa daabboo nyaatan takka agarreessa. Dhiiga kanaaf irraa nama dhorki. Maal jennaan jarmii xiqqoo keessa jira. Haya, foon karkarroo, foon karkarrootiis jarmii qaba. Foon karkarroodhaa jarmiin isaa ghaliiz, guddaadha akka gaariitti kaanirra. Amma zamana ammaa meeshaa gurguddaa kanaan qoratanii ilaalanii raammoo ta roga sadee, roga afuree, ta mataa lamaa, ta mataa afurii, ta mataa shanii irra jira raammoo tana. Namichi Muhammad jedhan san jedhan. Zamana san keessa teleskooppii, mikrosooftii fi naaduraa kan jirre keessatti foon karkarroo dhorkisan jedhan. Namichi san dhugumatti huwa xabiibul axibbaa jedhan. Dhugumatti hariiroo samiitii hojii jiraa jedhan inni san. Hamaadha raammoon isaa. Amma dura ni yaadattanii, amata 10 dura addunyaa irratti dhukkuba influenza wanni dhufee wanni naa qalamu jedhan. Karkarroo naa qalamu jedhan, akka jiru karkarroo qalan jechuudha. Karkarroo foon biyya faranjii keessa bar foon loonii irra, ka gaalaa, ka re'ee irra, ka karkarroo irra qaaliidha. Akkasi karkarroo gaa Rabbiin kun olaal wanni foon karkarroo nyaatinaa jedhuuf kunoo raammoo san qaba jechuudha. Amma kana maaliif ifii irraa nama dhorkate moo akka ajaa siin gamme irraa si dhorke? Si fayyaduuf moo hin fayyaduuf? Haya, wamaa uhilla lighayri llaahi bi, wanni halaaleeffame, lighayri llaah, Rabbi maleedhaaf halaaleeffame, bii, maqaan irra dhawame, tunoo halaaleeffamte, tunoo jarmii hin qabdu jaa kanunis. Tun jarmii hin qabdu. Tana maaliif irraa si dhorke? Tun wanni sirraa si dhorke aqiidaa teetiif bade. Rabbi maleedha waan biroo irra qalanii. Diin kan badee hin bane. Aqiidaan kee badee hin bane. Aqiidaan kee akkam banneef irraa si dhorke kanaaf. Cufti sirruma sirrii. Rabbi bar dalaga beekaa. Rabbi waan karaa godhu keessa, waan shari'aa godhu keessa dalagaa beeka. Wani Rabbi malee qalamte aqiidaa tee miti akkasuma akkasuma. Faman ixxurra, namni waan kana waan amma dhorkaa godhame kana nyaachutti dirqame. Hoo faman ixxurra, namni waan amma dhorkaa godhame kana nyaachutti dirqame. Du'uuf deema. Amna jira, diida jira. Wanni nyaatan waan amma dhorkaa kana malee irra hin jiru. Waan amma dhorkaa kana nyaachutti ha dirqan lubbuu deebisuudhaaf haa nyaatuu. Hangam takka haa nyaatu? Ghayra baaghi, osoo wasanaan baane haa nyaatu. Osoo wasanaan baane. Arrumaan arkadhe mee niin laala foon khanziiraa kana je'ee nyaq godhee ilaa asitti hin duune, ilaa asitti akka hin nyaanne. Ghayra baaghi, wasanaa osoo hin baane, wahuma xiqqashoo utubaa garaa ta'uuf haa nyaatu jechuudha. Ghayra baaghi walaa maal jee walaa aadin, xilaatummaaf osoo hin taane. Xilaatummaaf jechuun hin agarree namicha nama agarree gaara keessa deemee waa aloolutu jira. Tayrii aloolu, kuruphoo fi wanni aloolutu jiran, borofa aloolatu kana akkamii waan kana aloolee kophaa nyaata nagarree kophaa akkamii nyaataa jettee isa sanii wajjin xilaatummaadhaaf jecha isa sanii wajjin nyaachuu xilaatummaadhaaf, xilaatummaadhaaf isa sanii wajjin nyaachuu fa'a. Yoo ghayra baaghin jechuun kun osoo ittiin qananiin jechuudha. Maanaan isaa osoo ittiin qananiin haa nyaatu. Walaa aadin, osoo wasanaan baane haa nyaatu jechuudha. Akkasii ni ta'a hiikkaan isaa. Yoo ka duraa kana osoo ittiin qananiin goonee, ka boodaa xilaatummaaf akkasii ni ta'a. فإن الله, rabbiin hangaa hin agarre lubbuu deebisuu nyaate san, osoo wasanaan baane hanga nyaate san, hanga san, فإن الله, rabbiin غفور araaramaadha, رحيم rahmata godhaadha. Waan dhugdu dhabde, farshoo xaasa takkaa si bira jiru. Farshoo xaasaa tokkitti san gixxin gootee lubbuu deebifta, خلاص. Lubbuun jiraachisuun farji lama farjiin. فإن الله غفور رحيم hanga san farshoo hanga san qabeena فإن الله غفور رحيم lubbuu deebifteera. Lubbuu deebifte jechuudha. Muraa khanziiraa tokko si bira jira, hanga san nyaattee gandatti hin galu. غير باغ ولا عاد jechuudha. Osoo ittiin qabeenya ولا عاد, osoo wasanaan baan haa nyaatu. Hanga nyaatu san فإن الله, rabbiin hanga san غفور araaramaadha, رحيم rahmata namaa godhaadha. Dhaamuu asumatti. سبحانك اللهم وبحمدك.